Ramanasaa fi namoota isaa wajjin turan hundumaa waaqolii hormaa kan qabdan of gidduudhaa fageessaa. Of gara Beeteliin nannaa ani achitti Waaqayyo isa guyyaa rakkina kootii deebii anaaf kenne karaa koo hundumaattis ana wajjin tureef iddoo aarsaa nan ijaara jedhe. Yommus isaan waaqolii hormaa warra isa harka isaanii ture amartii gurraa isaanii isa qorichummaadhaaf kaa'atanis fidanii Yaaqoobittis kennanii inni immoo qilxuu isa Seekem dhiyoo jiru jalatti hin awwaalee jedha. Maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Ameen. Mee yeroo kanatti hundumti keenya teessoo Waaqayyoo isaa bara baraa jalatti mee yeroo kanatti hundumti keenya hin kadhanna Waaqayyoof galanni guddaan ta'u. Yaaqoobitti inni mul'ata. Ka'ii gara Beetel dhaqe. Waaqayyo nama abboom lafa namni jiru. Lafa namni dhaqee Waaqayyoon arguun irra jiru. Waaqayyo iddoo hundumaatti argama. Garuu keessumaa iddoo qulqulloonni jiran iddoo isin lamaaf sadii taatanii maqaa kootiin walitti qabamtan ana achittan argama. Sagalee amma har'aatti wajjin jira. Tikasaa jala jirra.
jirtanii waaqayyoon galanna waaqayyo wanta guddaa isaan hojjete. Fara'ooniin isa baay'ee sodaachisaa sana fuuldura waaqayyo isa dhaabachiisee humna gurguddaa kan waaqayyo biraa dhufe hojjete saba isaa fuudhee baase. Bishaan galaana diimaa ceesisee humni waaqayyo yeroo hundumaa jireenya isaa keessatti mul'ataa ture. Dinqii adda addaatti waaqayyo geggeesse. Guyyaa akka duun isaan hin gubne waaqayyo duumessa isaa irratti godhaa ture. Halkan akkatti hin dukkaroofne waaqayyo ibsaadhaan geggeessaa ture. Fara'ooniin diina isaanii balleesseera. Wanti isaan nyaatan mannaa waaqarraa harcaasee fi waaqayyo guyyaa guyyaatti yeroo sana hundumaa hojjetu argeera. Waan baay'ee erga hojjete erga argee booddee yeroo tokko waaqayyoon maal jedhee yaa waaqayyo ulfina kee mee na agarsiisee sin dinqu waan baay'ee argeera namni waan baay'ee argeera garuu ammas waaqayyo maal jedha ulfina kee arguun barbaada yaa waaqayyo ulfina kee natti agarsiisee. Kana jechuun Museen kan inni arge hin jiru jechuu miti argeera ulfina waaqayyo ammas baay'ee barbaada ammas baay'ee barbaada. Hin barbaadu baay'ee waa'ee waaqayyo ulfina isaa karaa adda addaan jireenya keessatti akka mul'isu hin barbaadu. Yoo barbaadan Daawit wajjin har'a waaqayyoon kadhanna waaqayyo akka ija keenya dubbanu. Isaayyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 1-13 ennaa dubbifne iji namaa yeroo banamutti wanta namni argu nutti agarsiisa. Boqonnaa 6 lakkoofsa 1-13 kan jiru lakkoofsa sana keessatti namni tokko utuu ka'ee nu dubbise baay'een gammada. Namni baafamee jira. Namni ariifatee dubbisuu danda'u. Bara Uziyaan mootichi du'ee qonnaa jalqabaa lakkoofsa 1-13. Bara Uziyaan mootichi du'ee gooftichis teessoo dheeraaf ol ka'aa irra taa'ee handaarri uffata isaas mana qulqullummaa guutee nan arge. Suraafeel isa garagaraadhaan hin dhaabbatan. Suraafeel isa garagaraadhaan hin dhaabbatan. Tokkoon isaanii qoochoo jaajaa qabu turan. Qoochoo lama fuula isaanii, qoochoo lama miilla isaanii hin golboobbatu. Qoochoo lama immoo hin balali'u turan. Walitti lallabanis qulqulluudha waaqayyo gooftaan maccaa guutummaan lafaas ulfina isaatiin guutuudha ni jedhu turan. Sagalee walitti lallabuu isaanii irraa kan ka'e hundeen buusaa balbalaa hin socho'e. Aarris manicha qulqullummaa keessa ni guute. Yemmus ani waaqayyo akkan waaqayyo kaa ani nama waaqayyo kaa wayyoo kaa ani nama arrabni isaa xuraa namoota arrabni isaanii xuraa'e gidduus kanan jiraadha waan hin ta'eef iji koos waaqayyoon mootii maccaa waan argeef nan bade jedhee nan iyye. Kana irrattis Suraafeel warra achi dhaabbatan keessaa tokko barbadaa ibiddaa isa qabduudhaan iddoo aarsaatii fuudhee harkatti qabatee gara kootti ni balali'e. Barbadichas afaan kootti buuse kunoo kun afaan keetti waan bu'eef yakki kee si irraa fuudhameera. Cubbuun kees si dhiisameera naan jedhe. Yemmuu sagalee waaqayyoo isa eenyunan erga eenyutus ergaa nuuf dhaqa jedhu nan dhaga'e. Achumaanis ani immoo kunoo asan jira ana ergi nan jedhe. Kanaaf inni gara saba kanaa dhaqiitii dhaga'uu ni dhageessu garuu hin hubattan, ilaaluu ni ilaaltu garuu hin argitan jedhiin. Itti fufee immoo akka hin arginetti gurra isaaniitiin akka hin dhageenyettis
yaada garaa isaaniitiin akka hin hubannetti gara kootti akka hin deebinetti akka hin fayyinettis yaada garaa saba kanaa adoochi gurra isaanii cuqqaali ija isaaniis dunuunfachiisi jedha. Yommuu sanii yaa gooftaa kun hamma yoomitti jedhee nan gaafadhe. Inni immoo deebisee hamma mandaroonni onanii namni keessa jiraatu dhibutti hamma namni keessaa dhibee manni duwwaa ta'utti hamma maasiin duudee badutti hamma ani Waaqayyo namoota hundumaa biyyaa baasee biyya fagootti ergee lafa raawwatee onaa ta'utti biyyicha keessatti namni 10 keessaa namni tokko yoo hafe iyyuu inni immoo hin balleeffamu. Garuu akkuma qilxuu guddaan yommuu muramu gufuun isaa lafa keessatti hafu akkasuma sanyii qulqullaan biyyicha keessatti ni hafu jedhee. Raajichi kun mana Waaqayyoo keessa akka ture sagalee Waaqayyoo kan dubbatu. Guyyaan isaa guyyaa maalii akka ta'e hin beeknu. Sanbata biraa ta'uu sanbata guddaa yookiin jabinoo yookiin immoo yoo guyyaa gara biraa ta'e hin beeknu. Garuu guyyaa tokko mana Waaqayyoo keessa utuu ulfina Waaqayyoo argeera. Waaqayyoo galata ta'u. Ulfina Waaqayyoo arguu kan dandeenyu biroota kun yeroo lafteen keenya yaadi keenya hundumtuu mootummaa Waaqayyoo keessa jiraatu mana Waaqayyoo keessa yeroo jiraatu. Yeroo sana Waaqayyoon hin argeera. Waaqayyoon hin argeera. Waaqayyo ija isaa baneef guyyaa sana. Maal namni kun iji isaa banamaa miti duru raajii miti dubbii Waaqayyoon dubbatu Waaqayyoon tajaajilu mana qulqullummaa keessatti mana Waaqayyoo keessa ture mana qulqullummaa keessa ture raajii dubbii Waaqayyoo dubbata namoota inni faada gara Waaqayyootti deebi'aa ergamaa Waaqayyooti hojjetaa Waaqayyooti garuu guyyaa sana iji koo banamee Waaqayyoon hin argeera. Yeroo ulfina argutti maal arge ulfina Waaqayyoo isa afaaniin dubbatamee hin dhumne arge. Wanta guddaa arge ergamoota Waaqayyoo arge qulqulluudha Waaqayyoo maccaa jedhanii raasanii lafi hundisuu gara isaan guutameera jedhanii kan dubbatan isaaniin dhaggeeffate. Yeroo argutti obboloota baay'ee hinna ulfina Waaqayyoo arge gaafa Waaqayyoo ija namaa banu namni akka durii ta'uu hin danda'u. Ameen. Namni Waaqayyoon argeerani ulfina Waaqayyoo natti mul'ateera Waaqayyo na tuqeera namni jedhu akka durii ta'uu hin danda'u. Milikkita isiniif ta'u garuu hin jiraatu. Namni tokko Waaqayyo na tuqeera jireenyi koo geeddarameera. An nama hafuuraa qulqulluudhaan guutameera dubbii Waaqootiin guutameera jedhee yoo dubbate jireenyi namicha sanaaf numa argama hin mul'atu wanta qophatan qabu. Ergi gooftaanis immoo akka kanatti mul'ise nama sanatti namni sun akka durii ta'uudhaaf hin danda'u. Nan taa'annaa jedhee ta'uu hin danda'u. Wanta sunitti himuu beeka. Jireenyi koo keessa wanta darbe beeka. Dargaggummaa kootti waan baay'ee hojjetaan ture. Garuu guyyaa tokko ture guyyaa Waaqayyo seenaa kootti geeddare. Guyyaan itti tuqamee kana booddee akka durii ta'uuf hin dandeenye na dhibeeru akka durii ta'uudhaaf hin dandeenye na keessaa fudhatu Waaqayyo wanta hin barbaachifne na keessaa baase. Ulfina Waaqayyo yeroo natti mul'atetti gooftaan yeroo jireenya koo keessa galetti hafuurri Waaqayyo yeroo jireenya koo keessa galetti akka durii ta'uudhaaf hin dandeenye. Namootas baay'ee dagorsanii turan akka durii akka ta'uuf hin dandeenye. Ilaa kun baay'ee wanta urgaadhamee ilaaleeroo natti ajaa'ibsitti ka'e. Sini gara wanti nu baay'ee dasna'eeru wanti na gammachiisu amma waa'ee masaa tokko miti dhaga'umayyuu hin barbaadu waa'ee isaa. Maaliif isinitti fakkaata? Waaqayyo yeroo jireenya keessan keessatti hojjechuu jalqabu yeroo hafuurri isaa ulfinni isaa isinitti mul'atu akka durii ta'uudhaaf hin dandeessan nama haaraa taatu. Ameen. Isin nama haaraa taataniif buloo ta'u taataniitu Waaqayyoof kadhanna ta'u yoo taatan nama haaraa taatu. Dur akkasin ture amma garuu inni durii suni hin jiru an nama haaraadha yoo jettan kun wanta dinqiidha. Kana jechuun wanta akkasii operaasiyooniidhaan hin ta'u
Doktoriin baqassee wanta namaa geeddaru miti. Horiidhaan hin ta'u, qabeenyaan hin ta'u, beekumsaan hin ta'u. Hafuura Waaqayyoo kana nama keessatti hojjechuu danda'a. Waaqayyo galata qaba. Namni yeroo ulfina Waaqayyoo iji isaa banamee argu akka durii ta'uudhaaf hin danda'u. Lammaffata Isaayaas yeroo iji isaa banamee Waaqayyoon argetti eenyummaa isaa baruu danda'e. Waaqayyoon duwwaa miti. Inni duraan dursee nu barbaachisu iji keenya banamee Waaqayyoon ulfina Waaqayyoo arguu danda'u akka dandeenyuufi. Yeroo ulfina Waaqayyoo arginu iji keenya nu baname maal argina? Inni lammaffata eenyummaa keenya arguu jalqabne. Eenyummaa keenya. Utuu Waaqayyoo eenyummaa keenya nutti mul'isa ta'e akkam gaarii isinitti fakkaata. Dhugaadha. Eenyummaa keenya nama miti kan nutti himuu danda'u nama tokko deemaa nama akkasii deemee asirratti hin beektu malee amalli kee, haasaan kee, gochaan kee namni waa'ee kee waan baay'ee beeka. Yeroo namni nutti jedhutti hin jaallannaa? Hin jaallannu. Eenyummaa keenya akka nutti beeknu gara biraadhaa, namni akka nu beeku gara biraadha. Ulfina Waaqayyoo yeroo arginu garuu eenyummaa keenya arguuttidha. Isaayaas maal jedhee? Yaa Gooftaa, Gooftaan arge, Gooftaa arguu miti. An nama cubbamaadha. Namoota cubbamootaa wajjin oolaa. Akkuma isaaniittan dubbadhaa, waan isaan hojjetan hojjedhaa. Arrabi koo xuraa'eera. Namoota xuraa'anii wajjin oola waan ta'eef arrabi koo isaanii wajjin xuraa'eera. Kanaaf iji koo immoo Waaqayyoon argeera. Kanaaf nan bade kaa wayyoo kaanii kana booddee jiraachuu hin danda'u jedhe nan du'e. Ani nan bade hin jiru, ani hin jiru. Yoo ulfinni Waaqayyoo nutti mul'ise duwwaa eenyummaa keenya kan baruu dandeenyu. Kana malee eenyummaa keenya yeroo baay'ee ni mana. Eessaa akka dhalanne qomoo attamiitii irraatii akkam akka dhalanne Oromoo mataanii Oromoo keessatti immoo ani zariiwwan aagaatii allaaloodha. Ani macca, ani sanaaf hin jennaa machumattu. Eenyummaa keenya himan jechuudha. Ammuma humnuma keenya isa duriitiin jirra. Aangooma keenyaa jiraachuu barbaanna. Ulfinni Waaqayyoo nutti mul'atu garuu biloota. Yaada foonii kan ta'e hundumaa nu keessaa baasa. Ameen. Ulfina Waaqayyoo nu keessatti galche kana booddee qulqullummaa waa'ee qulqullummaa nutti dhaga'amuutti ta'a. Jireenya Waaqayyoo biraa isa jireenya namaa geeddaruu danda'u. Isa ulfina Waaqayyoo nutti fideeraa fi ulfina san keenyaa akka ofirraa gannee ulfina Waaqayyoo uffannee akka deemnu kan godhu. Ija akkasii Waaqayyoo eenyummaa keenya arguutti ta'a. Namni kun raajiidha. Raajii jechuun waa lama dubbata. Inni tokko wanta dhufuuf jiru dubbata. Waggaa 100 booddee ta'uu, waggaa 1000 booddee ta'u. Isaayaas waggaa 700 fuuldura waa'ee dhaloota gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos dubbata. Ilmi nuu kennameera. Maqaan isaas eenyudha? Amaanu'el jedhamee waamama jedhee raajii dubbataa ture. Raajiin sun kan raawwatame waggaa 700 booddee nama akkasii ture. Raajiin immoo gara biraa wanti inni dubbatu maa'elli yeroo namooti dubbii Waaqayyoo irraa fagaatanii cubbuu hojjechuutti ka'an saba Waaqayyoo hin ifata. Dubbii Waaqayyooti. Waaqayyo biraa sagalee Waaqayyoo dhufuun saba kana gara Waaqayyootti deebi'aa jedhee raajeetu sagalee Waaqayyootiin gara Waaqayyootti deebisa. Hojiin isaa akkas. Namni kun jireenyi isaa akkas ture. Nama salphaa sanatti fakkaata. Nama Waaqayyoo fo'ateera hojii isaatiif. Garuu arrabi isaa hin xuraa'e. Sababiin isaa namoota cubbamootaa wajjin oola. Namoota cubbuu dubbatanii wajjin oola. Utuu hin beekin isaan fakkaachuutti qaba. Akka isaaniitti dubbachuutti qaba. Isin akkamitti dubbatu? Mana Waaqayyoo yeroo dhuftanii sagalee Waaqayyoo dhaggeeffatan, sagalee Waaqayyoo dubbatu. Asii yeroo baatan galgala kana namoota warra biraa Waaqayyoo keessanii yeroo haasoftan akkamitti dubbatu? Gaafa ulfina Waaqayyoo arge garuu ani ofin arge an cubbamaadha. Ani badeera.
garuu waaqayyo nama akkasii immoo waaqayyo ni jaallata. Ameen. Nama akkasii waaqayyo ni jaallata. Phaawulos utuu gooftaan itti mul'atin gara Damaasqoo yeroo deemaa ture ifni waaqayyoo utuu sarratti heefin humna isaatiin adeemaa ture. Mana waaqayyoo ari'ataa ture, saba waaqayyoo ari'ataa ture. Boqonnaa 9 irratti naa fudhatee hojii ergamootaa irratti garuu ulfinni waaqayyoo ergi sarratti mul'atee booddee nama gara biraati. Timootewos isa duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 12 irratti innaa dubbiftanii waan tokko dubbata. Meedduu sana waliin dubbanne. Ergi ifni waaqayyoo isarratti dhufee booddee Timootewos isa duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 12 hamma 16 kan jiru. Argataniitu abbaan arginu garbisuu. Timootewos isa duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 12. Lakkoofsa 12 hamma 16 Timootewos isa duraa. Ani Kiristoos Yesuus gooftaa keenya isa hojii koo kanaaf humna naaf kenne kana amanadha jedhee hojii isa irra amanamaadha jedhee hojii isaa irra na dhaabu isaatii nan galateeffadha. Durillee ani maqaa balleessaa ari'achaatti humnaan nama irratti ka'aan ture. Garuu amanuu koo dura wallaalummaatti waanan kana godheef inni araara naaf buuse. Ayyaanni gooftaa keenyaas amantiif jaalala Kiristoos Yesuusiin argamanii wajjin guutee irra anaaf dhangala'e. Dubbiin Kiristoos Yesuus cubbamoota fayyisuudhaaf gara biyya lafaa dhufe jedhu amanamaadha. Guutummaatti fudhatamuunis ni ta'aaf. Warra cubbamootatti lakka'aman sana keessaa immoo ani isa duraati. Haa ta'u iyyuu malee Yesuus Kiristoos ana isa cubbamaatti ana isa cubbuutti isa duratti ana isa cubbuutti isa duraa ta'e kana keessaan obsa isaa guutummaatti akka mul'isutti warra jireenya bara baraatiif isatti amananiif fakkeenya akkan ta'u ani araara argadheera. Mootii haa ta'u iyyuu maleedha lakkoofsa 16 Yesuus Kiristoos ana isa cubbuutti isa duraa ta'ee kana keessaan obsa isaa guutummaatti akka mul'isuutti warra jireenya bara baraatiif isatti amane fakkeenya akka ta'u ana isa cubbamaa duraan dursee waaqayyoon saba isaa ari'ataa ture, mana isaa ari'ataa ture miti. Amma immoo maal jedha araarri waaqayyoo guddaadha waan ta'eef ana cubbamoota hundumaa keessaa isa duraa isan ta'e nama cubbamaa akkasii kana irratti waaqayyo maal mul'iseedha araara isaa mul'ise waaqayyo jedhee ergi jireenyi isaa geeddarame booddee nama haaraa ta'uu isaa. Inni sadaffaan iji keenya yoo baname cubbamaa ta'uu keenya duwwaa miti. Karaa cubbuutti qulqulloofnu hundumaas immoo iji keenya nu banama akka arginu. Cubbuu keenyatti karaatti qulqulloofnu arguu dandeenya. Yeroo sanatti ergi cubbuu isaa waaqan fuuldura kan cubbameera ergi jedhe booddee waaqayyo abidda isatti ergeera ergamaa isaatiin. Maal godheedha dhufeeraate arraba isaa abiddi waaqayyo hin tuqeedha. Cubbuun keessi dhiifameera jedhee. Buloota koo kiristiyaanni tokko ergi cubbuu hojjetee
arraafee buluudhaaf hin danda'u. An keessan hin beeku an koo akkas waan tokko cubbuun akka ta'e ergin bari booddee utuu Waaqayyo fuuldura dhiyaatee waa'ee cubbuu sanaatiif dhiifama Waaqayyoon yoon hin gaafanne ta'e keessi koo na fuudha walii guddaa jira. Likki miti jireenyi koo adeemsi koos likki miti Waaqayyo wajjinis likki miti nama wajjinis likki miti of keessatti likki miti jireenya goolamaan jiraata. Yeroo baay'ee cubbuu akka cubbuutti hin lakkoofne yoo taane hin banna jireenya keenya hin banna. Cubbuun nama balleessa. Durmoo taanaan abbaan keenya inni duraa Addaam kan isa balleesse maa inni cubbuuti. Waaqayyoon fuulduraa baqate hin bade. Waaqayyo illee lafa isaa barbaacha yeroo dhufe hin jiru jechi. Addaam eessa jirta? Ani hin jiru. Sagalee kee dhaga'een baqadheedha. Sagalee Waaqayyo dura Addaamiin gammachiisaa ture. Amma garuu hin naye. Waaqayyo sagalee Waaqayyo dhaga'uun barbaade. Caakaa keessa gale. Baala adda addaa uffatee haatee baqatee hin naye. Sodaattuu ta'e, naatuu ta'e. Waaqayyo irraa fagaate. Qobaasaa jira. Addaam garuu utuu Waaqayyo fuuldura dhaabatee yaa Waaqayyo isatti nyaatuu jettee na dhowwite sana nyaate. Dhiifama naa godhi lammatatti hin deebi'u nan dogoggoreetu jedhe Waaqayyo dhuguma. Hin balleessaa ture. Inni isaa ture Waaqayyo araaramuudhaaf jedhe. Waaqayyo waa araara. Ameen. Waaqayyo waa araaraan taane hundi keenya irratti dana gargalleellee Waaqayyo waa taphachuu hin dandeenye. Hin dandeenye. Tu Waaqayyo araara isaa himuuti wayyaa isaa ayyaana isaa nurratti uwwisee mana isaa keessa nu jaallatessuu qabaateeti jiraachuu hin dandeenye. Utuu cubbuun keenya nama hundumaatti mul'ata ta'e hundumtuu keenya alan baatu mana keenya keessa jiraanne utuu hundumtuu cubbuun keessatti hin argate Waaqayyo garuu akka kun ta'u hin feene ameen. Yeroo tokko raajootii waldaa kiristaanaa keessaa ka'aniitu raajootii warri Waaqayyo hin ergine abaluu kaleessa cubbuu akkasii hojjetteetta jedha Waaqayyo mana akkasii irra geera. Maqaadhaan waamu abaluu waan akkasii gooteettaam jedhu lakki Waaqayyo waaqa akkasii midhame hin dogoggorina abuluu ta'u hin dogoggorina Waaqayyo waaqa araara ameen. Waaqayyo waaqa tossaa nama tossu abbaadhanne Waaqayyo waaqa wayyaa namarraa baase qullaa nama ilaalaa qullaa isaatti jiru Waaqayyo. Waaqayyo waaqa wayyaa namatti uwwisee tossaa nama tossu. Baay'ee sodaata biyya keenya amma iddoo hundumaa lafa hin deemutti raajota baay'ee ka'anii jiru. Raajota baay'ee isaanii immoo waldaa kiristaanaatiin miti kan isaan dhaabbatanii raajii dubbatan. Gilla sabiidhaaf dubbatu yookiis immoo namaaf dubbatu. Waamanii raatanii akkana jedha Waaqayyo. Waaqayyo hin jedhu jechuu koo miti isiniif agaru filoota. Hin jedhu jechuu koo miti Waaqayyo jiraataadha hin jedha ameen. Waaqayyo teessoo isaarra jira dura akka dubbate ammas hin dubbata. Haa ta'u malee yeroo dubbatu yeroo seenaatti gooftaan waldaa kiristaanaatiin hin dubbata. Namoota tokkos immoo dubbachuu hin danda'a Waaqayyo. Sakaanii waa'ee bakkee bahutu dubbatamaa, sakaanii waa'ee fuudhaatu dubbatamaa, sakaanii waa'ee horii baay'ee argataa dubbatamaa. Waan akkasii namoota baay'een waldaa kiristaanaa yeroo deeman yeroo seenaatti caalaa matti lafa kadhata adda addaa jiru manatti haadhamuu raajii maal naan jedha laafan jedhu sagalee Waaqayyoo maal naan jedha akka dubbii Waaqootiin jiraadha Waaqayyo natti dubbata kan isaan deeman raajicharraa Waaqayyo bisi qanii raafanii meenaa kadhatu Waaqayyo akka inni dubbatuun barbaada wanti kun yaada isaanii bareedaa keessatti bareeda. Waaqayyo jedheera maal godhanii dinqisu akkanaan jedheera Waaqayyo dubbateera lakki namni Waaqa kuni jettee miti wanta akkasii gaarii miti Waaqayyo dubbateera hakiin namicha Waaqayyo kan dubbate namicha dubbate inni jechuu barbaade maa inni cubbuun Waaqayyo dhossaa namaa kan dhossu kan yaadikoos ni galeera miti nu godhaa jiru
nama bersawaadha. Nama gargaara. Qalbii keenya kan jijjiiruu nu barbaada. Eenyuun keenya cubbuudhaan akka nu bannu Waaqayyo nu barbaada. Tarii gammadaa keenya tariitti waa'ee cubbuu isinitti fataa wanta hojjettanii yoo jiraate wanta waldaan kun hin beekne wanta namoota Waaqayyo hin beekne namni wanta abbaan manaa keessan hin beekne haadhi manaa hin beekne obboleessi hin beekne naannoon keessan hin beekne isin qophaan keessan murteessitanii kan hojjettanii yeroo laaltan immoo cubbuu kan isinitti fakkaatu keessa keessan kan goonu yoo jiraate Waaqayyo addana isin dhaabsiisee maqaa keessan hin baasu. Haa ta'u malee qalbii akka diddiirratan garsaa akka dhiyeessan barbaada Waaqayyo garama. Kanaaf karaatti cubbuu keenyaa qulqulluun immoo nutti dubbata. Sagalee Waaqayyo cubbuu hin qabnu yoo jenne nu sobduudhaadha. Garuu cubbuu keenya Waaqayyo fuulduratti dhiyeessinee raannee yoo qalbii diddiirranne Waaqayyo cubbuu keenya hundumaa nu dhiisuudhaaf inni amanamaadha. Hunduma keenyaaf wal caalchisee utuu hin ilaalle hunduma keenyaaf Waaqayyo amanamaadha. Waaqayyo galannatu. Roomee 3:23 irratti maal jedha hundinuu yakkaniiru ulfinni Waaqayyoos isaan irraa fagaateera jedha. Garuu Yesuus Kiristoos tolaa isaatiin hundinuu keenya karaa isaa qajeeltuuf taana malee hundinuu keenya yakkineerra. Garuu karaa gooftaa Yesuus Kiristoos dhiifama cubbuu arganna. Kanaaf akka nama Waaqayyootti akka nama karaarra jiruutti mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf guyyaa guyyaatti cubbuun keenya yeroo nutti dhaga'amutti Waaqayyo fuulduratti dhiyaachuudhaaf qalbii keenya diddiirrachuudhaaf. Inni mutumaa yeroo iji keenya banamu fedha Waaqayyoo raawwanna. Waaqayyo ija keenya banee kanneen ulfina isaanitti mul'isu maaliif eenyu nu caallee miti. Garuu hojii Waaqayyo ulfina Waaqayyooti akka dhaabannu ergi ulfina Waaqayyo argee ergi inni immoo cubbamaa ta'uu isaa mataa isaa argee booddee inni Waaqayyo immoo abidda isaatti ergee arraba isaatti cubbamaa ta'e kana isa waan baay'ee dubbatu kana giimii abiddaatti ergee Waaqayyo arraba isaa guggubee jedha. Namichi tokko akka jedhame Waaqayyo tokko jedha. Hafuura qulqulluu namoota yeroo guutamanii arrabaan dubbatu jedha. Speaking in tongues. Kan immoo lissaaniidhaan dubbachuudha baadiyyaadha. Maal jedha Waaqayyo kan inni akka godhee fi dhagaa sagalee Waaqayyo akkasiin jedhu yaada isaa dubbata namni kun isin ibsa. Arrabatu namummaa hundumaa keessaa cubbuu hojjeta waan ta'eef duraan dursee arraba sana qulqulleessuudhaaf arrabaan akka isaan dubbatan godhaa jedha. Dhugaa fakkaata sagalee Waaqayyo arrabii Yaaqoob boqonnaa 3 dhaqaa dubbisa maal jedha arrabii baay'ee akka abiddaati jedha. Abiddi xinnoo ishee gaafa bobaate akka guddaa guddee kibiriitiin xinnoo ishee dhingee baay'ee xinnoo ishee gaafa bobeessan garuu guutummaa katamaa kanaa gubuu hin danda'a. Caakka hundumaa gubaa'e bineensonni adda addaa caakka keessa kan jiran bishaan keessa kan jiran hundinuu leenjifamaniiru jedha. Arraba garuu eenyuyyuu hin danda'u jedha. Kan danda'u Waaqayyo duwwaadha. Ameen. Gaafa keessa isaa geeddarameetu namichi arrabni isaa gaarii dubbachuuf jalqaba. Gaafa geeddarame. Kana malee gaarii dubbachuu hin danda'u. Bishaantu qalla'a jedha. Kana ta'e maali? Uuma adda addaa uumu. Yeroo tokko abbaa manaa fi haadha manaa ijoollee lama wajjin mana sagadaa deemanii manatti deebi'an. Programmiin churchiin sagantaan sun gaarii ture. Haa ta'u malee jarri eebbifamu isaanii itti dhaga'amne gaafa makiinaa isaanii oofanii manatti galaa jiru abbaan manaa maal jedhe maal har'ammoo maal ta'e lallabaan suni calluma deemu achis jedha as gala maal godha bakka haasaan isaa namatti mi'aawu har'aa kan akkuma warraa kanatti ta'e illee kan badaa utaaluu hin beeku yookaas muka dheekkamuu hin beeku badaa woom jiruun dubbata. Booddee baay'ee dubbata. Haadha manaa markaa fuutee maali saba lallabaan sun innoo gaariidha. Har'ammoo kan mormu kwaayirii sanaatu na dinqe malee maalidha muuziqaa nama samaanitti ol ka'ee faarfattooti jalaa badee callumadhanii harkisanii iyyaa oolanii itti baay'ee jedhe. Booddee taantee raattee intalli isaanii ishee guddoon immoo maasa dhugaayyumaa ta'e waa'ee sa'aatii dheeressuun inni pirogiraamii geggeessu sun mataan isaa
Nubbo takkan jedha akka lallabaa ta'uu barbaada akka faarfataa ta'uu barbaada ani kan ni deeqee moosaa booddee mucaanee dhuma hunduma isaanii dhaggeeffate amma sinneef hin jedhe kan isin yeroo kennaan kennamu kan isin keessa buuftanoo sumuunii duwwaadha sumuuniidhaan kun isinitti xinnaa ta'eeti jedhe sumuunii duwwaa kenname sumuri kan tadi kan lu balik kemarin sini itu bayar singgah Arabnya mau hamba itu kenapa wanita kayu aja boleh kayu itu jadi jangan erga Arabnya kayaknya kukulai bodoh kayu mal berbeda wajib tasak terang berbeda itu fema ni kan nijeru enyut nade ma enyu ni erga kayu jadi jerujut kayu ini gay saya Bendin Raju Waaqayyo hojjetaa Waaqayyooti garuu amma immoo sagalee tokko dhagaye. Eenyuun hin erga? Eenyuutu naaf deema? Yeroo Waaqayyo jedhu dhagaye. Waaqayyoon maal jedhe? Ana san jira na erga. Waaqayyoon kadhate. Yaa Waaqayyo an jira na ergi nan deema. Gara bira ergitutti hin deema na erge. Kana booddee Waaqayyo gara cimaa tokkotti erge baay'ee iddoo ulfaataa tokkotti saba Israa'el dhagaanii akka nama hin dhageenye arganii akka nama hin argine ulfina Waaqayyoo sabi arge suni Waaqayyoo irratti ka'ee jira saba Waaqayyooti garuu saba Waaqayyoo hin jiru isin hin dinqu saba Waaqayyooti Waaqayyo kan eebbiseera ijoollee Abrahaam dinqii guddaa hojjete Waaqayyo akeeka qaba jara saba kanaaf garuu sabi kun baay'ee garaan kan hamaa dubbii Waaqayyoo kan dhagahu hin dhagahu namoonni Waaqayyo sagalee dhattee itti lallabdaatiin jedhe sagalee badiisaa Waaqayyo sin eebbisa Waaqayyo sin nyaachisa Waaqayyo nagaa sin kenna Waaqayyo Waaqa gaariidha jechuun salphaadha Waaqayyo garuu dhaqiitii sagalee akkasii sagalee cimaatti dubbadhu jedheenyaa erga kana dubbachuun ulfaataadha sababiin isaa nagaa fudhaniiraa ta'ee ajjeesuu hin danda'u rukutuu hin danda'u haa ta'u maleessaa Waaqayyo deemee kun jedhe kunoo asan jira na erga jireenya kiristaanummaa qulqulluu Kiristoos duukaa bu'uuni jireenya eebbaa duwwaa miti Waaqayyo kadhatu eebba arganneerraa haa ta'u malee Waaqayyoon immoo tajaajilu fedha Waaqayyoo immoo raawwachuudhaaf waamamneerra ameen fedha Waaqayyoo raawwachuudhaaf har'a Waaqayyo isinumatti tolee akka jiraatan duwwaa miti kan inni barbaadu Waaqayyo galanatu yeroo walitti qabamnu hin faarfannaa hin ililchinaa hin eebbifamnaa sagalee